Akkam bultan hundumti keessanoo ayyaana waaqayyootiin eeggamtanii yeroo kanaan kan geettan maraarri waaqayyoo ayyaanni isaa isiniif baay'atee hunduma kennayyuu nu eegee yeroo dabalataa kana sanuu kenne waaqayyo abbaa keennaaf galata addaanfaa midheessina maqaan isaa bara amma baraatti ardeef samii gubbaatti kan galateeffame haa ta'u. Eeyyamannaa kenna guyyoota torban kana keessatti irra guyyaa sadaffaadha. Ergaa bara dhumaaf akeekkachiisa isa dhumaaf ergaa yeroo xumuraa wajjin wal qabsiifnee guyyoota lamaan darbanitti waa'ee ergaa waldaa torbaffaa waldaa Laodooqiyaa eenyutu ergaa akkasiitti ergee haalli isiin keessa jirtuu fi ergaan of eeggannaa yeroo kanaaf kennameef maal akka fakkaatu akkasumas immoo nuti warri saba bara dhumaa keessa jirru kun ergaan of eeggannaa nutti kennameeru abbaan ergaa kana kenne karintilee akkamitti beekuu qabna. Ergichi immoo maaliidha? Yoo ergaa kana fudhanne immoo badhaasni nuuf qophaa'eeru akka dhuunfaatti maal akka ta'e takka takkaan kutaalee darbanitti ilaalaa turre jechuudha. Har'allee ergamoota sadanii kan jedhamuudhaan kan beekamu mul'ata boqonnaa 14 lakkoofsa 6 amma 10tti kan jiru guyyoota hafan sadanitti ilaalleetiin jenna jechuudha. Har'a boruu fi amma jimaataatti sanbata gara yaada walii qabaa dhiyeessineetiin jenna. Har'a immoo kalaalleetiin jennu akkuma gaafa ergaa waldaa Laodooqiyaatiif laallu abbaa dhimmaa abbaa ergaa laallu har'a immoo eenyufaatu ergaa kana labsaa ka jedhu laalla. Eenyufaatu ergaa kana labsuu danda'a. Eenyutu ergaa kana labsuudhaaf gayaa ta'a ka jedhu laalla. Ergaa eegamuu sadii ka jedhu borurraa hubnee laallaa. Har'a garuu ergaa kana dabarsuudhaaf namni gahaa ta'e eenyunni yookaan immoo ergaa kana eenyufatu lallabaadha. Tole garasitti duun darbiin kallattiidhaan sagantaa keenya yeroo jalqabnu kadhaadhaan jalqabna. Hundatti keenya fuula waaqayyootti yeroo dhiyaannu wangeela bara baraa kana eenyutu addunyaatti lallaba? Kan addunyaatti lallabamu wangeelli bara baraa kun eenyuun addunyaa akka dhaqqabuu qabu sanbadhinaan laallee amala warra sanii ammootu diiteelli laallee achi keessatti laalla jechuudha. Warra ergaa kana addunyaadhaan gahuudhaaf gaa ta'anidha moo akkasumaan waa'ee ergaa kanaa dubbataa irra ka jedhu waan diiteelii booddee laallu ta'a. Isa akka waaqayyo nu barsiisuuf kadhaadhaan fuuldura waaqayyootti dhiyaannaan kadhanna. Guddaas galateeffannaa waaqayyo abbaa keenyaa jaalala addaa nu jaallatteef harka kee nurra qabdee jiraachuu keenya isa mirkaneessiteef warra abdii hin qabne warra gaaddisa du'aa jala jiraatu karaa ilma kee karaa gooftaa Yesuus Kiristoos oduu gammachuu abbaa keenya jennee si waamachuu akka dandeenyuuf ijoollee kan kee akka taanuuf hafuura qulqulluu hafuura ilma kee garaa keenya keessatti dhangalaasuudhaan abbaa jennee akka si waamannuuf kan kee waan nu godhatteef galanni si haa ga'u. Ammallee cubburratti moo barbaannaa ergaasa dhumaa addunyaatti lallabuudhaan akkuma macaafni qulqulluun jedhu wangeelli mootummaa kun addunyaatti lallabama achiin booddee xumurri dhufa jedha. Wangeela kana immoo warra addunyaatti lallaban keessaa tokko anadha. Obboloota koodha. Maaloo humna ittiin ergaa kana immoo addunyaatti lallabnu ati nu laadhu. Ayyaana keetiin nu geggeessi. Fedha kee raawwadhu amma immoo nu barsiisi maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos irratti kadhanna abbaa. Ameen. Tole. Ergaan guyyaa irraa yaadni ijoon isaa wangeela bara baraa ka jedhudha. Wangeela bara baraa kana eenyutu lallabaa fi ergaa wangeela bara baraa jedhu kanneen ilaalleetiin jenna. Mee kallattiidhaan gara macaafa qulqulluu keenyaatti deebineetiin jenna. Mul'ata boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti akkana jedha. Kana booddee ergamaan biraa tokko jedha. Amma jecha jalqaba ergamaa jedhu kana ilaalla. Ergamaa kan jedhu kuni mee afaan Giriikii isaatiin and I saw another angel. Okay, angel kan jedhu kun celestial being yookaan immoo malaayikaa isa jennu sana immoo maalillee of keessa qabata kan jedhu mee hiikkaa isaa ilaallaa. Anglos from probably derived from to bring a tiding, a message, especially an angel by implication, a pastor. Oh, kanaaf asirratti ergamaa kan jedhu kun maalillee mul'isa jechuudha. Paasterii illee mul'isa jechuudha. Paasterii jechuun maal jechuudha? Kan fiid godhu yookaan immoo ergaa qaama nama ergaa dabarsullee bakka bu'a jechuudha. Kanaaf ergaa kana addunyaatti kan lallaban. Ergaan kun maalidha? Wangeela isa bara baraa baatee jedha. Okay, wangeela bara baraa addunyaatti kan lallabu ergamoota maleekota jedhamu waaqarraadha moo eenyufaatu ergaa kana lallabaa ka jedhu dubbii ijoo. Okay, wangeela kana eenyutu lallaba? Wangeelichi wangeela bara baraati. Maaliif wangeela bara baraa jedhame? Wangeelli kun kan inni irraa jalqabe
uumama boqonnaa 3 lakkoofsa 15 irraa jalqabe. Uumama boqonnaa 3 lakkoofsa 15 irraa maal jedhee jalqabaa? Ani siif dubartittii gidduutti sanyii isheef sanyii kee gidduutti diinummaa nan buusa. Inni mataa kee in buruqsa, ati immoo koomee isaa addisa. Inni jedhame sanyii dubartittii irraa isa dhalatedha. Innillee inni Kiristoos Yesuus ilma Waaqayyooti. Kanaaf wangeela jechuun waa'ee ilma Waaqayyooti. Wangeelaa jedhama. Wangeelli kun wangeela maaliiti? Wangeela bara baraati. Edenii jalqabee Abrahaamitti illee kan lallabame, Phaawulos illee kan lallabe, Hadhaaniifis illee kan lallabnu wangeelli bara baraa oduun gammachuu sanyii dubartittii irraa isa dhalate, isa mataa bofaa irra ejjetu, oduu gammachuu dhala namaatiif Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Kun wangeelaa jechuudha. Wangeela jechuudha. Fakkeenyaaf Phaawulos yeroo dubbatu waa'ee kanaa yeroo dubbatu Galaatiyaa boqonnaa 1 lakkoofsa 15 irraa yeroo dubbatu Waaqayyo garaa haadha kootii jalqabee na fo'achuutti ayyaana isaatiin na waamutti gammade. Yeroo fi jaallatetti warra saba isaan ta'in gidduutti isuma wangeela godhee akka lallabuuf ilma isaa kana yommuu anatti mul'ise. An duraan dursee mareedhaaf gara nama foruunfatee dhanna jedha. So wangeelli waa'ee eenyuuti? Waa'ee ilma Waaqayyooti. Waa'ee ilma Waaqayyooti. Waa'ee ilma Waaqayyooti. So Phaawulos akkuma daandii Damaasqootti qabameen gaafiin jalqabanni gaafate ati eenyu ka jedhudha. Itti aansee ergamoota boqonnaa 9 lakkoofsa 22 dhattanii dubbiftan Yesuus kun ilma Waaqayyooti jedhee waldaa keessatti lallabe. Inni kun wangeela jechuudha. Wangeela isa bara baraa isa jennu. Kanaaf wangeelli waa'ee nuti waa'ee ilma Waaqayyooti. By the way, Abrahaamitti illee kan lallabe Galaatii kana boqonnaa 3:8 irratti maal jedha? Waaqayyo warra saba isaa hin ta'in gidduutti Waaqayyo warra saba isaa hin ta'in amantiidhaan qajeelota gochuuf akka jiru duraan dursee caaffata qulqullaa keessatti dubbachiiseera. Inni Abrahaamiin sabni hundinuu siin eebbifamu jedhee duraan dursee misiraachoo itti hime jedha. Misiraachoon jedhu kun wangeelaa jechuudha. Amaariffaa fi Ingiliffaan kallattiidhaan wangeela jedheera. In the scripture foreseeing that God would justify the heathen through the faith preached before the gospel unto the Abraham. Abraham abbaa amantii ka jedhamellee isa Abrahaamiin durayyuu an ture yookaan ammoo Abrahaamiyyuu na arge. Wangeelli Abrahaamitti akkamitti lallabameen? Akkamitti Abrahaamitti wangeelli lallabameeni? Macaafa qulqulluu irratti uumaa boqonnaa 22 lakkoofsa 14 irratti gaafa hoolaa ilma isaa aarsaa godhuuf deemu Abrahaam of duuba midhatee hoolaa arge. Gaafa argu akkana jedheen ergamichis mucicha irraa harka kee waliin fudhatin waan tokkos isan godhin ati ilma kee isa tokkicha isaaf waan hin mararsiifatiniif ati Waaqayyoon akka sodaattu an amma beekeera jedheen. Lakkoofsa 14 irratti Abrahaam maqaa iddoo sanaa Yahweh Yiri'ee jedhee moggaase. Akkas jechuun Waaqayyo in argaa jechuudha. Gaafa of duuba midhatee hin jedhu maal argee? Hoolaa arge. Waaqayyo ni arga jedhaniin. Hin yaadatte yoo ta'e Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 56 irraa gaafa Kiristoos Abrahaam guyyaa koo arguudhaaf hin hawwe hin argesitti gammade gaafa jedhu maal jedhanii gaafatan Fariisonni? Ati eessaa waggaa 50 iyyuu hin guunne eessaa Abrahaamin argite jedhaniin. Jennaan Kiristoos Abrahaamin akkitti arge jedheen kana biraati. Osoo Abrahaamin dhalatin iyyuu Abrahaamin ture iyyuu an tureera jedheen. Kanaaf Yahweh Yiri'ee gaafa jedhu Waaqayyo hin arga ka jedhu kan inni Waaqayyo jedheen achitti eenyuuni? Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti jechuudha. Karaa hoolaa saniif kana kan isa argeetin jedhe. Kanaaf Abrahaamitti kan lallabame wangeelaa jechuudha. Oduu gammachuuti. Oduun gammachuu kun wangeela bara baraa jedha. Ammallee ergaan ariifachiisaan aniif isinitti kennameetin jedhe. Maatewos boqonnaa 24 lakkoofsa 14 irratti maal jedha 14 irratti akkana jedha obboloota koo. Saba hundumaatti akka dhugaa ba'uuf wangeelli mootummaa kun guutummaa biyya lafaatti lallabama. Kana booddee dhumti dhufa jedha. So dhumti ka dhufu obboloota koo Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo addunyaatti lallabamuudhaan addunyaan hundinuu Yesuus Kiristoos eenyu akka ta'e beektee murtee dhumaa fudhachuu danda'u qabdi. Wangeela macaafa qulqulluu keessatti Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 24 irratti ani eenyu akka ta'e beektanii yoo natti amanuu baattan cubbuu keessan hin duutu jedha. Amma wangeelli eenyummaa Kiristoosii beeksisuudha jechuudha. Wangeelli oduun gammachuu eenyummaa Yesuus Kiristoosii oduu gammachuu addunyaa beeksisuudha.
Addunyaan kana beettee yoo amanuu baatte cubbuu isheetiin duuti jechuudha. Addunyaan ergaa kana dhageettee waa'ee eenyummaa gooftaa Yesuus Kiristoos beettee yoo amanuu dhabaatte cubbuu isheetiin duuti. Addunyaa qofa miti. Namoonni waldaa keessa jiranillee eenyummaa gooftaa Yesuus Kiristoos beekuu qofa oduu hin taane amala isaa shaakalanii akkuma kaleessa ergaa keessa lalaa turre balbala dhaabatee inni rukutaaru amalli isaa amala keenya akka ta'u jireenyi isaa jireenya keenya akka ta'u mana seenaa isin wajjin maaddiitti dhiyaadha kan inni jedhaaru hin shaakallu taanaan kennaan duun isaan hafu jechuudha. Kanaaf wangeelli mootummaa isa addunyaa gara xumuraatti fidudha jechuudha. Isa kana kan lallabu eenyuuni anaafis ni karaa biraatiin ergamoota waaqarraa akka hin taane kana ergamoota waaqarraa yookaan immoo malaayikota akka hin taane inni mul'ata boqonnaa 10 irratti ibsame kan arginu tokkoffaa Phexros amma danda'ameen macaafa qulqulluu qofa irratti xiyyeeffachuudhaaf yaalaara yoo xiqqaate xiyyeeffannaan akka laaltan. Tokkoffaa Phexros boqonnaa 1 lakkoofsa 9-11 irraa raajonni jedha. Raajonni warri waa'ee ayyaana isiniif kennamuuf ture kana raajii dubbatan ayyaanni nuuf kennamuuf ture eenyuuni Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Wangeela jechuudha oduu gammachuuti. Fayyina kana barbaadanii waa'ee isaan qoratan. Isaan waa'ee dhiphina Kiristoosiin argatu argitanii dhimmichi dhimma eenyuti jechuudha. Dhimma Kiristoosiiti. Argatu waa'ee dhufina isa booddeedhaan dhufuuf jiru duraan dursanii yeroo dubbatan hafuurri Kiristoos inni isaan keessa ture gara nama attamii yookiis gara yeroo attamiitti akka inni agarsiisaa ture hin qoratanii jedha. Asirra maal barra warri kakuu moofaa keessa illee turan abboonni raajonni kan isaattiin geggeeffamaa turan hafuura Yesuus Kiristoosiitiin. Okay, dubbiin guddaan hin barbaade 12 jira. 12 jira. Wanti isaan hojjetaa turan mataa isaaniitiif utuu hin ta'in isiniif akka ture mul'ifameera. Kunis hafuura qulqulluu isa waaqarraa dhufeen karaa biraatiin 11 irratti hafuura Yesuus isa jedhame jechuudha. Amma karaa warra wangeela lallabanii isinitti himame. Kan ammoo ergamoonni waaqayyooyyuu keessa lixanii ilaaluu hin hawwu turani bade. But gospel wangeela lallabuudhaaf isaan ittiin kennamne isaanitti. Wangeela lallabuun kan itti kenname anaaf isinitti jechuudha. Warra wangeela kan addunyaatti lallabuudha jechuudha. Tole wangeela lallabu maal akka ta'e adda baafneerra. Wangeela bara baraa akka ta'e argineerra. Edenii ka jalqabee ture akka ta'e argineerra. Ergamoonni yookaan maleekonni inni jennu kunniin warra lallabu miti. Warri lallabu dhala namaa anaaf isin akka ta'e argineerra. Amma warri lallabu kunniin ammootu warra imala dhugaa akkamii warra guutedha. Warra akkamiititu ergaa kana lallabuu danda'a. Moo namni hundinuu cadhisee waldaa banee waan dhaabbateef yookaan ammootu iddoo aarsaarra bu'ee waan faarseef. Lallabamu wangeela dhugaa adda addunyaa irratti eenyutu lallabaara eenyutu lallabuu danda'as. Hundee kanarra eenyutu dhaabbatee lallabuu danda'a. Gara mul'ata boqonnaa 14 keenyatti deebinee garee warra ergaa kana lallabuu laala. Garee warra lallabu kana baruudhaaf lakkoofsa tokkotti ol deebi'uu qabna. Baay'ee lakkoofsa tokko baruu keenya dura boqonnaa 13 keessatti maaltu ta'ee baasuun baay'ee gaarii. Birmaduu hiyyeessa qabaataa oduu hin jedhamin hundi isaaniitu mallattoo gubaa bineensichaa adda isaaniitti maal gochuu qabu? Fudhachuu qabu. Warri fudhanne bitachuu gurgurachuu hin danda'u. Specifically warra kanaan ala. Warroonni kunniin ammootu warra gubaa sana hin fudhanneef. Bakka san mallattoon isaanii bineensichaa fi mallattoo bineensichaa fi raajii sobduu oduu hin taane kan isaan fudhatan mallattoo biraati jechuudha. Asii mul'ata boqonnaa 13 irratti eenyullee kana jala hafuu hin danda'u erga jedhee kan booddee warri hafan boqonnaa 14 keessatti warra dhufan kanneen jechuudha. Sababni isaas irratti boqonnaa 13 kanarratti bifa fakkeenya bineensicha isa duraa sanaaf lubbuun godhateedha. Bineensichi kana gochuun isaaf hin kennama. Kana keessatti ogummaan hin barbaadamu. Okay. Birmaduu hin jedhin. Yes, kanadha. Bineensichi namni hundinuu xinnaan guddaan sooressi hiyyeessi birmaduun garbi harka mirgaatti yookiis adda isaatti gubaa akka qabaatuun gosa jedha. Gubaan kun maalidha? Mallattoo bineensichaati. Kan bineensichaa fi bifa fakkeenya isaa jechuudha. Kanaaf warra kanaan ala eenyullee bitachuu gurgurachuu hin danda'u. Warri hafanii riskii kana fudhatan warra ergaa isa dhumaa kana lallabanii. Isaan kunniin ammootu ergasii an ilaalee poolichi tulluu tsiyoon irra dhaabbatee nan arge. Namoonni 240,000 arfan warri maqaan isaa maqaan abbaa isaatis adda isaatti caafame isa wajjin turan. Baay'ee kun samii irra jiran jedhaan jiru. Samii irra jiranii miti. Warra waaqarraa jedhee mul'ata boqonnaa 13 irra yeroo dubbatu warra mirga waaqayyoo taa'uudhaaf poolicha wajjin iddoo argatanii jechuudha. Malee samiitti warra baranii miti. Asirratti illee warri kunni warri poolicha wajjin jiran warra kam inni? Efesoon
Efesoon irratti ergaa tokkoon laalla. Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 5 maal jedha? Nu irra daddarbaa keenyaan karaa cubbuu du'oota taanee utuma jirru inni warra Kiristoos wajjin jiraatan nu godhe. Isin ayyaana Waaqayyootiin fayyifamtan. Ilaalaa qofa warri ammas irratti 144 jedhaman kun warra ayyaanaan fayyada jechuudha. Tulluu Tsiyoon irratti akkamitti argaman? Karaa Kiristoos Yesuus isuma wajjin du'aa nu kaasee isuma wajjin bantii Waaqaa keessa iddoo nuuf kennee nu teessisee jira. Eessa jiranii? Bantii Waaqaa keessa. Eessa? Mirga Abbaa eenyuun keessa? Kiristoos Yesuusin keessa. Isaan kun warra maal ta'anidha? Warra ayyaanaan fayyanidha. Warra qajeelummaan gooftaa Yesuus Kiristoos isaaniif lakkaayamedha. Irra daddarbaa isaanii cubbamuu ta'anii deemu jira. Mudaan tokko afaan isaaniitti warra hin argamne yeroo jedhamu isaantu mudaa takka hin godheef utuu hin taane qajeelummaan gooftaa Yesuus Kiristoos inni isaanii lakkaa'ame inni kaleessa yeroo laalaa turre uffata adii jenne sun jechuudha. Spotless character of Christ isaanii warra lakkaa'ame. Kanaaf warri kunniin warri mudaa hin qabne kunniin warra eenyu wajjin dhaabbatanidha. Warra hoolicha wajjin dhaabbatanidha. Okay, waan tokko wanti isaa amala isaanii. Isaanii irratti maqaa abbaaf ilmaa qabu. Kana jechuun wangeelli dhugaa isaan irra dhaabbatan wangeela Yesuus Kiristoositi jechuudha. Doktoriinii Kiristoositi. Barumsa lafa kanarra barumsa lama qofatu jira. Boqonnaa 13 keessa kan jiru barnoota seexanaati. Doktoriinii amantii dhugaa kan gadhiise jechuudha. Boqonnaa 14 kan jiru immoo doktoriinii Kiristoositi. Barnoota Kiristoositi warra mallattaan jechuudha. Baay'ee macaafni qulqulluun mallattaa'u jechuun maal jechuudha? Dhugaa irratti miilaan lafatti gadi dhaabachuudha. Hundeedha jechuudha. Hundee dhugaarra dhaabachuudha jechuudha. Hundeen sun maalidha? Hundee kanarratti waldaa kiyya ijaaradha kan Kiristoos jedhe. Kiristoos Yesuus ilma Waaqa jiraataati jedhanii amanu. That's a foundation. Kanaaf mallattaa'u jechuun hundee dhugaa kanarra dhaabachuu jechuudha. Efesoon irratti maal jedha? Isin dubbii wangeela dhugaa dhageettanii warri itti amantanii hafuura qulqulluu isa abdachifee maal taatanii mallattooftaniitu jedha. Kanaaf amma namni mallattaa'e jechuun dhugaa kanarratti kan jabeessee si wajjin nu dhaabe hafuura qulqulluudhaan kan nu mallatteesse jedha lammaffaa Qorontoos irratti immoo yeroo dubbatu. Okay. Amma doktoriinii lamaan qofa haayilaatii isinii godha akkan hin dheerannee fi ergaa Yohaannis isa tokkoof isa lammataa boqonnaa tokko lakkoofsa 9 irratti maal jedhaa? Namni barsiisa Kiristoositti qabamuu dhiisee kanarra darbee barsiisu Waaqayyoon of biraan qabu jedha. Inni barsiisichatti qabamee jiraatu immoo abbaa ilmas of biraa qaba jedha. Mallattoo abbaaf ilmaa. Mul'ata boqonnaa 11. Abbaa ilma kun wangeela Kiristoosiiti. Faallaa kanaa akka ta'e hoo tokkoffaa Ximootiyoos boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irraa bara booddeetti namoonni tokko hafuurota wallaalchisoodhaa fi barsiisa hafuurota hamootaa duukaa bu'anii. This is doctrine malitis, that is doctrine of Christ. No, the evil spirit speaks expressly. No, the spirit speaks expressly. That in the latter time, some shall depart from faith, giving heed to the seducing spirit and the doctrine of devils. So, barnoota lama jira jechuudha. Doktoriinii Kiristoositii fi doktoriinii maaliif? Doktoriinii seexanaati. Kanaan mul'ata boqonnaa 13 irratti bineensichaa fi fakkeenya isaatiin warri sagadan guba mallattoo isaa warra adda isaaniitti fudhatan warra doktoriinii seexanaatiin amantii dhugaa irraa warra kaatanidha jechuudha. Okay, isaan kunniin gubaa mallattoo adda isaaniitti fudhatanii bineensichaaf yeroo sagadan yeroo isaan bitatanii gurguratan warri kana keessa hafuu danda'an warra hoolicha wajjin tulluu Tsiyoon irra dhaabbatan warra mallattoo abbaaf ilma adda isaaniitii qaban doktoriinii Kiristoos irratti miilaa warra lafatti gadi dhaabatanidha. By the way, isaanidha warri ergaa ergamoota ta'anii kan lallabuu danda'u. Ergaa xumura addunyaa lallabuu kan danda'u warra doktoriinii Kiristoos irratti mallattoo abbaaf ilmaa dhugaa abbaaf ilmaa irratti miilaan lafa gad dhaabatedha. Kanaaf Yohaannis yeroo dubbatu isin wajjin tokkummaa akka qabaattaniif isa argineef isa dhageenye sana isinitti himna jedha. Yohaannis yeroo dubbatu warra garee kana ta'uu barbaaddan warra garee Yohaannis ifa ta'uu barbaaddaniif waamicha jaalalaa isinii dhiyeessan. Isin wajjin tokkummaa akka qabaattaniif jedha Yohaannis. Isa argineef isa dhageenye sana isinitti himna tokkummaan keenya immoo abbaadha wajjin ilma isaa Yesuus Kiristoos wajjin jedha. Kanaaf warri mallattoo dhugaa kana tokkummaa kana warri qaban warri dhugaa kana irratti miilaan lafa gad dhaabatan
isaaniidha warri ergaa kana lallabuu danda'u. Baay'ee waan ittiin mallattooftedha. Waan irratti miilaan lafa gadi dhaabattedha kan lallabuu dandeettu. Wayyoo namoota dhugaa irra gadi hin dhaabanne dhugaan shaakalle lallabaniif wayyoo jedha kitaaba furaa irratti. Who is unto them? Warra dhugaa oduu shaakaliin maal godhaniif? Lallabaniifi jechuudha. Okee baay'ee gaarii. Kanaaf mul'ata boqonnaa 14 tokkorraa kaafnee yaada jiru garee warra kanniinii amala isaanii ilaalleetiin jenne jechuudha. Amala isaanii ilaalleetiin jenne. Isaan kunniin warra dhugaa abbaaf ilmaa irratti miilaan lafa gadhaabatan warra doktoriinii kiristoosii fudhatanidha. Okee baay'ee gaarii. Sagalee akka huursaa bishaanii baay'ee akka guungummii qawwee guddaas waaqa keessaa nan dhaga'e. Sagalee inni nan dhaga'es waan akka sagalee kiraara gurguddaa warri kiraara rukutan dhageessaniiti jedha. Sagalee ergamoota. Isaanis faarfannaa haaraa fuula teessichaa fuula uumama lubbuu qaban arfaniif fuula manguddoota duratti faarfatu. Faarfannaa sana immoo warra 10,140 arfan biyya lafaa keessaa furaman sana malee namni biraa tokkollee baruu hin danda'u jedha. Baay'ee faaruun asii faarsan isaaniif faaruu maaliiti? Qineedha seenaa ifiiti kan isaan faarsan. Sababni isaa rakkoon isaan keessa darban inni mul'ata boqonnaa 13 keessatti argine rakkoo kanaan dura ta'ee hin beeknedha. Maatiyus boqonnaa 24 irratti yaadni kun akkana jedha. Maatiyus boqonnaa 24 lakkoofsa 22 irratti 21 irraan isin dubbisa. Yommus rakkinni guddaan ta'uuf jira. Yerootti boqonnaa 13 irra yaada jiru wal qabsiisa. Rakkinni akkasii jalqaba biyya lafaatii jalqabee amma ammaatti ta'ee hin taane deebi'ees hin ta'u jedha. Guyyoonni sun utuu gabaabbachuudhaa baatanii namni tokkoyyuu hin fayyu ture. Amma garuu warra fo'amaniif jedhanii guyyoonni sun maal ta'u jedha? Gabaabbachuuf jiru jedha. Kanaaf warri fo'aman kunni warra kamidha? Warra dhugaadhaan mallattaanidha. Ergaa kana warra lallabanidha. Rakkina guddaa keessatti warra ergaa kana lallabanidha. Kanaaf gaafa rakkinicha keessa darbaniitiin jedhan Isaayyaas boqonnaa 25 lakkoofsa 9 irratti kana Waaqayyoon kennanii nuti fayyisa jennee eeggachaa turre jedhanii warra faarsanidha. Isaan kunniin faaruu Musee fi faaruu Hoolichaa faarsu. Faaruu Hoolichaa yaadachuudhaaf faaruu Musee yaadadhaa. Faaruu Musee ba'uu boqonnaa 15 irratti gaafa humni waraanaa duubaan isaan dhaqqabe fuulduraan galaanni gaafa isaaniitti dhufe gamanaan garatti baqatan gaarotaan gaafa marfamanii ciniinsuu isa dhumaa keessa seenan. Ciniinsuu isa dhumaa kana keessatti gara Waaqayyootti gaafa iyyataniitiin jedhan Waaqayyoo isaan dhaqqabe ofii isaatii galaanicha addaan kute. Erga galaanichi addaan citee ka'een booddee galaanichi akkasuma waan adda citee dhaabatuun turre harka Waaqaati malee gaafa gareen dugda duubaa diinni dhufee itti lixu galaanichi walitti garagale. Harka Waaqaatiin kan jitedha. Akkamitti oolan iccita sana ka beeku isaan qofadha. Faaruu Musee ka jedhamu isaan akkamitti akka isaan ceesisaantu beeka. Ammallee rakkoo guddaa kana keessa akkamitti akka darbani akkamitti Waaqayyo akka jidduu gale ka beeku isaan qofadha. Kanaaf faaruu isaan faarsan namni biraa beekuu hin danda'u. Najawee isaan qofa miti gaggaru. Lakkoofsa gassixanii mul'ata boqonnaa 7 irratti 144 kanaan ala lakkoofsa gadii 10 irratti akka cirracha galaanaatti warra lakkaa'amne warra du'anii turan. Karaa biratti warri 144 kunniin warra uduu jiran rakkoo keessa darbanii Kiristoos arganidha. Maal jedhe Phaawulos? Hundumti keenya hin duunu jedhe. Hundumti keenya hin duunu jedhe. Warri du'an nu dursuun nuti warra hafne immoo hin jijjiiramna jedhe. Warra hafne ka jedhu sanadha jechuudha. Warra rakkoo hundumaa keessatti dhiphina hundumaa keessatti dhaabataan keessa darban rakkoo isa dhumaa ergaa dhumaa hundumaa warra fudhataniitiin jedhaniif jechuudha. Baay'ee gaariidha. Guyyoonni sun dhuga babbachuu batanii eenyullee nafu ture. Kanaaf rakkoo guddaa dhiphina kana keessa waan darbaniif waan isaan keessa darban namni beeku hin jiru. Faaruu isaan faarsan eenyullee hubachuu hin danda'u ka jedhe isa kanaaf jechuudha. Isaan kun warra dubartoota bira dhaquudhaan of hin xureessinedha. Kana maltii hiikaan isaa kaafuuraati. Argitanii dubartoota bira dhaquudhaan kan inni jedhu ejja hafuuraa warra raawwanne jechuudha. Qullaa'ummaa isaanii iddootti kan eegan jechuudha obboloota tokko. Suba wajjin kan hin laaqamne jechuudha. Qullaa'ummaa isaanii iddootti kan eegan. Isaan qeerrota duudaadha. Maal jenne sila Efesoon irratti yeroo dubbifne ayyaanni Waaqayyoo isaanii mul'ateera jedha. Ajallummaa Gooftaa Yesuus Kiristoos warra isaaniif lakkaa'ame. Warra lafa Hoolichi dhaqu hundumaatti isa duukaa bu'an. Isaan kana isaan kun warra sanyii namaa keessaa Waaqayyoo fi Hoolichaaf furaman warra jalqabaati. Garaa biraatiin mallattoo abbaaf ilmaa warra ofirraa qabanidha jechuudha. Warra furaman warra jalqabaati. Kanaaf isaan kanatu ergaa kana lallabuu danda'a jechuudha. Warra jalqabaati.
Somni tokkollee afaan isaa keessa maal hin goone jedha. Hin argamne isaan warra mudaa hin qabnedha jechuudha. Karaa biraatiin ergaa kaleessa waamicha Kiristoos balbala dhadhaaru bakka Kiristoosiin seensisanii amala isaa warra shaakalanii warqii warra bitatanii. Isaan kunniin amantii isa dhugaa, amantii Yesuus Kiristoos karaa biraatiin jaalala isa dhugaa warra shaakalanii. Akkasumas immoo ajeellummaa gooftaa Yesuus Kiristoos warra uffatanidha. Akkasumas immoo agartuu ijaan argan isa Kiristoos narraa bitadhaa jedhe warra bitatanidha. Warra Kiristoosiin seensanidha. Balbala dhaabatee dhadhaara Kiristoos jedhe warra Kiristoosiin maal godheedha jechuudha. Gareen kun warra Kiristoosiin seensisedha. Warra santu ergaa kana lallabaa jechuudha. Ergaa kana lallabaa jechuudha. Addunyaatti warri lallaban isaan kanadha jechuudha. Obboloota isaan kanadha jechuudha. Tole baay'ee gaarii. Amma hundumti keenya iyyuu gaafachuu qabna. Doktoriiniin hundeen irratti nu dhaabanne kamidha? Warra namoonni tokkoon isaanii kan wal gaafatan waldaan kee kamidha? Dhaabbanni kee kamidha? Obboloota akka kanatti wal gaafachuu qabnu. Waa'ee dhaabbata namoonni ittiin tarii wal bulchuudhaaf ittiin tokko ta'anii uduu hin taane hundeen atirra dhaabbatteettu kamidhaadha. Atichi waldaa Kiristoosiitii kan jedhudha. Isa kana gaafiin guddaan ka ta'uu qabu. Waldaa koo asirratti ni ijaarradha. Mootummaan du'aas isarratti hafuun qabu kan jedhe Kiristoos eenyu naan jettuu jedhee. Ati eenyudha jedhaniin? Ati Masii Kiristoos ilma Waaqa jiraataati jedhaniin. Waldaa koo asirratti ni ijaarradha jedhe. Gaafa namoonni hundinuu Kiristoosiin gananii dhiisanii biraa deeman, torbaatamoonnis gaafa dhiisanii biraa deeman, lamman ufin waame isinis deemuu barbaaddu jennaan si dhiifnee gara eenyu deemna? Si bira jira dubbiin jireenya erga jedhanii kan hin booddee dubbiin baay'ee namatti tolu lakkoofsa 69 irratti wangeela Yohaannis boqonnaa 69 irratti nuti beenneerra jedhaniin obboloota koo yeroo rakkinaa isa dhumaa keessatti kan sochooneef kan nama dhaabu akka duuka buutonni jabaatanii dhaabatanitti kan dhaabu kana amanneerra san amanneerra jechuu caalaa Kiristoos eenyuun akka ta'e beennee amanu. Maal jenne sila? Wangeelli inni dhumaa Kiristoos eenyu akka ta'e addunyaatti lallabuudha. Kanaaf ani eenyu akka ta'e beektanii yoo natti amanuu baattan cubbuu keessaniin duutuu jedhe Kiristoos. Kiristoosiin eenyummaa isaa beekee amala isaa shaakaluu qaba dhalli namaa. Amala isaa shaakalee addunyaa irratti Kiristoosiin mul'isuu qaba. The mystery of God should be finished in kallattiidhaan kana wajjin wal qabata jechuudha. Asirratti maal jedha? Simoon Phexros deebisee si dhiifnee eenyu bira dhanna gooftaa? Dubbii waa'ee jireenya bara baraa barsiisuutu qaboo jedheen. Lakkoofsa 69 irratti nu isa tokkocha qulqulluu Waaqayyo akka ati taate amanneerra beekneerra si jedhanii. Kana Ingiliffiin fi Amaariffa akkana jedha. Afaan Oromootiin akkasitti hiikaniira. And we believe and are sure that you are Christ, the Son of the living God. Okay. Kana eessatti yaadattu? Waldaa koo asirrattan ijaarradha. Isa Kiristoos jedhee jechuudha. Waldaa koo asirratti ni ijaarradha. Kan jedhe san lakkaa isaan hundee san irratti ijaaramaniiru. Because of that, they are unmovable. Warraan sochoonedha isaan. Maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 24 irratti qilleensi qilleensa'ee roobni roobee lolaan hin lole. Inni tokko kufaatiin isaa hamaa ta'e, inni tokko immoo jabaatee dhaabate. Hundeensaa dhagaa irratti ka ta'e. Dhagaan sun maal ka jedhudha? Yesuus Kiristoos ilma Waaqa jiraataa ka jedhudha. Hundee kanadha jechuudha. Obboloota kun. Kanaaf hundee irratti dhaabanneerru adda baafnee haa beennu. Yeroon sodaachisaan dhalli namaa dhuunfaatti itti qoramu dhufuuf jira. Yeroo kana keessatti namoonni dhaabatanii yeroo kana jala darbuu danda'ani warroota dhaabbannaa isaanii adda baafatanii jedhan qofa. Isaan kanatu wangeela bara baraa addunyaatti lallaba. Wangeelli bara baraa kun immoo kan lallabamu addunyaa guutuutti obboloota kun. Saba hundumaatti afaan dubbatamu hundumaatti kan lallabamu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti maal jedha? Kana booddee ergamaan biraa ergama kan jedhu kana sila laalleerra wangeela isa bara baraa baatee jedha. Wangeela bara baraallee argineerra. Edenii jalqabee kan lallabame abboota gidduutti lallabame warra lafarra ta'an hundumaatti gosa hundumaatti afaan dubbatamu hundumaatti nama hundumaatti labsuudhaaf bantii waaqaa walakkaa utuu balali'uu jedha. Otoo deemuu hin jenne otoo fiiguu hin jenne otoo balali'u high speed jechuudha. High speed. Ergichi ergaa ariifachiisaadha. Ergaa ariifachiisaadha. Carraa arganne hundumaan addunyaatti lallabuu kan qabnu
oduu gammachuuti. Yesuus Kiristoos ilma Waaqa jiraata. Sanuuf jedhee aarsaa cubbuu dhala namaatiif isa kafale. Isa Waaqayyo walitti nu araarse. Hoolaa falaa. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyo. Kun oduu gammachuu addunyaatti lallabamuu qabudha. Karaan dhugaan jireenyi Yesuus isaan ala eenyullee jireenya bara baraa argachuu hin danda'u. Du'a jalaa gara jireenyaatti kan darbuu danda'amu karaa Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Kanaaf Yohaannis Cuuphaan akkas jedhe, ilaa hoolaa Waaqayyoo isa cubbuu biyya lafaa irraa fuudhu jedhe. Kanaaf aniif isinis ilaa hoolaa Waaqayyoo jechuu danda'uu qabna jechuudha. Ergaan dhumaaf ariifachiisaan wangeelli mootummaa addunyaatti lallabamuu qabu isa kanadha. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo wangeela bara baraa. Kanaaf macaan qulqulluun wangeelli mootummaa addunyaatti lallabamaa achiin booddee xumurri dhufa jedha. Kanaaf ergaan kun Israa'eliin qofa miti kan laallatu, Oromoo qofa miti kan laallatu, Itoophiyaa qofa miti kan laallatu, Afrikaa qofa miti addunyaa guutuu laallata jechuudha. Ergaa kana immoo seexanni karaa biraatiin akka waan waa'ee Yesuusii beekuu hin dandeenye dhimma isaa icciita gochuudhaan waa'ee Yesuusii yoo beekne namoota waa'ee abbaa beenna, waa'ee abbaa yoo beekne namoota waa'ee Hafuura Qulqulluullee beenna jechuudha. Sababni isaa isiin hin hubattu jedheera waan ta'eef. Kanaaf waan kana icciita gochuu barbaada seexanni. Ergaan kun ifan ta'u taanaan, ergaa kanaan hin mallattoofnu taanaan, hundeen keenya kanarratti hin dhaabatu taanaan, there is no three angel message that we preach to the world. Ergaa ergama saniin addunyaatti lallabna namoonni jedhaattan hundee dhugaa kanaan hin mallattoofnu taanaan, mallattoo abbaaf ilma addarraa hin qabnu taanaan, dhugaa kanarra miila lafa gadi dhaabanne taanaan, kufuun hin hafu, hundeen sirraa gara eenyu deemna duuka butoonni jedhan eenyummaa Kiristoosii beekuudhaan jechuudha. Kanarra dhaabannee ergaa dhumaa addunyaatti warra lallaban akka ta'an Waaqayyo hunduma kennayyuu nu haa gargaaru. Eebbifamaa jechaa ergaa addaaf qabnu asumatti gara golabbiitti fidaa. Obboleessi koo immoo yaada itti dabalataa qabaatu obboleessi kootiif hin kenna. Achiin booddee kadhataan gara golabbiitti finna. Eebbifamaa. Waaqayyo karaa addaa si haa eebbisuu jedha obboleessa kootiin dubbii humna guddaa qabu dhageenyedha. Ani waan itti dabalu hin qabu dubbiin kun ga'aadha. Garaagarummaan jiru wanti guddaan barsiisa Kiristoosii fi barsiisa seexanaa gidduu garaagarummaan akka jirudha. Warri barsiisa Kiristoosiin qaban warra abbaaf ilma qabanidha akkuma malaalle. Warra abbaaf ilma qaban, warra abbaaf ilma wajjin tokkummaa qaban, warra abbaaf ilmatti amanan. Wangeelii Yohaannis 14 irra jira jechaadha. Wangeelii Yohaannis 14 irratti Kiristoos maal jedhee garaan keessa hin raafameen Waaqayyotti amanaa abbaa isaa jechuudha. Anattis amanaa jedhe ilma abbaa jechuudha. Warra abbaaf ilmatti amanan isaan kanatu maqaa Waaqayyo dhugaa Waaqa tokkicha Waaqayyo abbaa fi kan ilma isaas Kiristoos adda isaa irraa qaba. Gama kan biraatiin maqaan amala waan agarsiisuuf amala abbaaf ilmaa ofirraa qaba jechuudha. Yoo kana ta'uudhaa baate warri kanarraan adda kan ta'e waan biraa amanan maqaa abbaaf ilmaa ofirraa qaba osoo hin taane maqaa dhoksaa ta'e, maqaa cita ta'e, maqaa hin beekamne, amala dhugaa hin taane ofirraa qabu warra akkasii ergaa kana lallabuu hin danda'an. Har'uma eessa dhaabbannee akka jirru akka of ilaalluudha. Kanaaf addumaan asuma wanti tuqee darbu warroonni waa'ee waaqummaa irratti waa'een waaqummaa iccita jedhan waa'ee waaqummaa beekuu hin danda'amu warra jedhan jechuun waa'een waaqayyoo amma yeroo baay'ee namoonni akka jedhu addumaanu siran tokkummaan iccita jedhu. Warroonni akkas jedhan kuni yoo iccita ta'e waaqni nuti sagannuu fi kun isa macaafa qulqulluudhaan jiru miti yoo ta'e otoo macaafa qulqulluun waaqni dhugaan eenyu akka ta'e nutti himu maqaa isaatiin fi maqaa ilma isaatiin akka mallattoofnu nutti himu waaqni sagannuuf iccita yoo ta'e dhuguma keessatti of ilaallu ergaa kana lallabuu hin danda'amaa? Kana gaaffii godhee nama kamiifuu dhiyeessa nama dhaga'uuf. Kanaaf obboloota tokko waan Kiristoos barsiise qofaaf iddoo laannu jechuun barbaada. Waaqayyo karaa addaa sinaa eebbisu. Ameen. Obboleessa koo Waaqayyo guddaa si haa eebbisu. Yaada baay'ee ijoo fi barbaachisaa ta'e itti nu dabalte. Isa kana caalu immoo kutaalee itti aanu keessatti illee deebi'aa dha'uun kenna nafu. Amma boru deebinee walitti deebinuuf Waaqayyo hunduma keessanuu isin haa eebbisu. Yeroo eebbaanuuf qabaadhaa. Kadhata xumuraa goonee goolabna. Yaa isa hundumaa gararraa jiraattu Waaqayyo abbaa kenna. Ergaa addaatiin galgala kana isa nu yaadatteef. Maalirra akka dhaabanneerru adda baafnee akka beennuuf. Ergaa xumuraaf isa sodaachisaa addunyaan dhaga'uu qabdu akka dhageessifnuuf. Oduu gammachuu addunyaan dhaga'ee murtee isa dhumaa akka murteeffatuuf.
Ergaa kana ofii kennaallee hubannee namoota biraa akka hubachiifnu galgala kana nu barsiifteef galanni si haa ga'u. Adaraa dhugichatti jiraannaa nu gargaari. Yeroo kanaan lafa garagaraa taa'ee namni dhageeffataa jiru hundinuu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin keessi isaa sammuun isaa dhugaa keetiif haa banamu. Isa dhaga'een ammoo akka jiraatuuf hunduma keenya nu gargaari. Fedha kee raawwadhu. Halkan kana nagaan nu bulchi. Yeroo kana warri dhibame fayyina. Dhuunfaa addaatti rakkina adda addaa keessa akka jiru to'atamuu keetiin mata dureen haarawaa isaaniif haa banamu. Nu wajjin hin ta'e fedha kee raawwadhu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos irratti kadhanna abbaa. Ameen.